Nageenya biyyattii nu hundaaf dantaadha. Nama nageenya labsu tokkorraa hin maasan. Nama nageenya biyyattii labsurraa. Dhiyoo tana muummichi ministeeraa kun anabaa bira dhufe, anabaadhaa eebbisee geggeessee hin baana akkanumaan waliin. Dirree xayyaara anabaa dibicha tokkoon eebbisee akkasitti badhaasee gadhiisee hin baana. Dirree xayyaaraa dhufee haqa. Nama nagee biyyaa labsurraa. Imaamotii wajjiin dhimma Islaamaatiin waliin haasofnee, yoo hawaasni kun nama sheekaatti haajamaa, nama darasaa qaraasisutti haajamaa jedhan, nuti namni aalimaa xuuxxo yarfa illahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaa jee Rabbiin. Aalimni lakkuma turuuni dhalachaa deema. Aalimni xiqqaataa hin deemu, guddachaa deema malee. Amma takkaa nan agarre, asuma teessee narra guuttatee jirtaa bara. Shee Usmaan tokko, Shee Usmaan keenya tokko olii tana jira jettee asuma teessee na lakkaawwachuu ture. Kaniin masjida kana Shee Kadiir ilma kiyya tokko fa'aa as dhufuu ture. Taraa meeqa siin geessa je'ee ture, ilma kiyyaa beekinni sanii. Walle asin nan himne fakkaatti malee. Hime silkii isaatiin dadhabee amma akkasi dhufe silaa. Isaa wajji kaniin dhufu. Kanaaf asuma aalima bakkuma ta'anii lakkaawwatan. Waa sadii deemichaan tolan jette Oromoon. Aalimni deemichaan tola jaal. Bishaaniis deemichaan tola jaal. Hayyuun takka aaqillilleen deemichaan tola jaal. Adaduma waa deemuuni waa tolchan jechuu jarri sadeen kun. Waa sadii teessumaan tolan jaal. Dubartiidhaa fi ibiddinii fi gowwaan teessumaan tolan jaal. Dhalaan kun yoonii fi armaa kaatee bakka takkatti tarkaanfatte diqaalaan nama galti. Dhiiroo maaliin na dhufti irraa sodaata. Ibiddi armayyoo qabate mana kaana dafa. Gowwaanoo waa dubbatu hooma balleessa. Mana warra soddaa dhaqeeti ijaarte haadha isaatti ati afaantu si ajaa'aa homaan dubbatiin jetteen. Haati isaa warra soddaa dhaqeeti harka afaan irra kaayyatee kanatta. Boo, harka afaan irraa fuudhii dubbadhu kaayyattee. Barummaatii yaa afaantu si ajaa'aa waan dubbatiin jettee hiijee. Hogguun lakkiin ayyooytu ofirraa fuudhiyye. Hogguu kana warri san, warri soddaa san mucaa uumama mataan isaa guddaa tokkootiitu jira. Mataan isaa hin agarree uumamatti nama tokko tokko. Waan jajanii mi'ar uumaadha. Mataan hangana gee mucaa. Ta'ummaa jeen. Mucaan mataan isaa hangana ge'u kun akkamitti akkasi dhufe jeen. Akkamitti akkasi dhufe jeen. Beeyte oguu kana laalte ati akkuma ummaan ta'e jette afaantu si ajaa'iba, harka afaan irra deeffadhu jetteen. Kanaaf nuti aalimni deemichaani tolla namni aalima jedhamu. Kanaaf aalimni nu biira xuuxxoodha, hin argamu. Namni nuti dhabnee isin hin barbaannulleen hin jiru, bakka itti dhabnee barbaannulleen isin hin jiru. Akka nama hawaasa ofiitii quuqamuu tokkotti yoo imaammoottiin biyyaa dhimmi Islaamaa afaan keessan tahanii nama bakkattii kana darasaa qabu, nama nu barsiisu, ka darasaan isaa biyya barsiisu nuu fidaa yoo ja'an, na arkadhaan isiniin ja'a. Taatee? An namni na qabu ka irraa tokkoffaa ka Shee Ibraahim. Ka irraa lammeessaa ka dhimma Islaamaa kanaa na dura taa'u jiru. No, Sheikh Jamal kunillee dhufee du'aayillee isinii godhee kaawaa isin numa hima kanuma beektan Sheikh Jamaalii. Asiin kara bokkoo kanaa fi maal wala Sheikh Abdusalaamii fi qaadii keenyallee Rabbi rahmata haa godhuuf, nama jaallannuutu guyyaa san imalaan jira gaafa sani afaan hajjii du'e sani afaan hajjii kana du'eemi Sheikh Shaamiliin ba afaan hajjii kana du'eemi hajjiin jira na fakkaata gaafa san. Qilleensa irratti hin agarre. Akkasittiin janaazaa isaallee hafee hin baane. Kanaaf armaanis biiti ilaa hanga waraabeen waraabi maal jettanii gadiitan. Hanga gadii tanatti keessa deemeetiin beeka ture. Miidhaga hanga kutii uyi. Hanga mulluutti. Kanaaf fadiiskoon abbaa guddaan kiyya fadiiskaan. Abbaa guddaan kiyya yogguun jiru adeera fadiis bareeda kana jira adeerri kiyya. Adaadaan tiyya laal gama kana maaree hoddeesse jedhanii naannoo tana jira. Adaadaan tiyya gamana jira. Abbaan kiyya bishingaa armaa fe'uu ture. Abbaa guddaan hin baanu sheeka kiyyaan baanu. Shee Aadam Caffee Shee Abdallaa Tuqoorra barate hadiisa. Naawii ammoo Shee Usmaan Bokoorra qare. Sheeyni kiyya Shee ammoo Watariis Shee Abdallaa sheeka keenya Shee Abdallaa Tuqootii fi Shee Adam Tuulaa Shee Aadam Tuulaa ee Shee Aadam Caffeetiis Rabbi rahmata haa godhuuf addunyaarraa silaa'uu galani Shee ammoo Watar gaafa kitaaba saaniirraa akkana katabu gama duubaa kana Kashfun Niqaab Naafi Shaliyyi Fallaanaa fa'a osoo qaraanuu duuba kanarratti qara'atu thaaniyan alaa Shee Usmaan Bokkoo jechuu Kashfun Niqaab kitaaba naawii osoo oofu jirruuti duuba kanarra kitaaba Shee Ammoo Watarirra gale. Lammeessaa Shee Usmaan Bokkoo irrattiin kitaaba kana qara'ee jechuudha duuba kanarra katabe Shee Ammoo Watar. Karraa duraa eenyu irratti qara'ee jee? Shee Musaa Addeelleeti. Akaakayyoonni kiyya fadiis kanaan ba'an. Namni ani fadiis ilmiidhaan beekamte duratti. Wanni immoo fadiisii kadhachuu jiru. Bishingaanis ni jira. Jimaallee ni jira. Wanni fadiisii amma kadhan ta'aalim akkan qubanne godhutti jirtu tokkoffaan bishaan. Lammeessaan caamsaan biyya bu'u. Duratti Rabbi duubaan fadisi jaan. Rabbi duubaan fadisi jaan innaa qabeenya isii. Amma arraba keessatti illee fadisoo jaanii hamma fadis kana namni gariin maqaa tuqullee. An afaan kiyyaan takka akkas hin jennee beeku. Nama hedduutiitu sadaqaadhaa manaa gabbee abaaritti bu'ee. Yogguu abaar nama bu'e nama hedduu deemees. Kamma fadisii kadhannu akka fadis rooban dhabe. Fadis kana akka bishaan Rabbi baasu. Kana wanni isinii kadhannu. Wanni darasaa fi aalimallee isin keessa qubachuu kute lameenuma kana. Hogguu bishingaan tolee tole caamsaan dhufe isin duraa maal godha? Aboo ibalu sijaaraa dhiisee hin jee magaalaa kaarraa takka keessa dhaabbadhe. Akkasitti hin dhiifnee naan jedhan inni isa. Isinis waan isin dhibu du'aa'iin irra isinirraa itti godha kaa'e. Miskiinummaa akkami jirtu anarraa kaasee hunda du'aa'iin itti goone. Kanaaf ishee qooxxiin hedduun na wajjin dhufe takka lama sadi afur. Taatee? Maal jettan? Ziyaaraan ni dhiiftan ka? Ahaa warri dhugu hin jiru haa yaadamma. Maali jirra? Eh? Wanni hin kofalleef ni buuti jaanii ammaa uuyi. Abboo fitina. Ammumaa hidhii keessa jirti. Yaa akhii laa Rabbi isin irraa hambisu ka soomana hin qabne kan waan san qabu gabbaa irraa darbaati. Ganaa sitti hin deebi'ina. Ka kiisha keessaa qabu ka maal keessaa qabu irraa waan facaasa. Taate jaa gandaan. Miskiinummaa barbaaddanii isin. Kitaaba na bira taariiku dukaan Makka irraa hin bitadhee fide hajjii ama meeqaa dura. Waa'uma sijaaraa ka haasawu. Rakkoon hedduudha. Hanga tokko kaniin amma mataa irratti irraa si himu. Namoonni somba isaa onnee isaa sababaa sijaaraatiin tuqamte irraa gaafatamaa jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa taqtuluu anfusakumii lubbuu teeysan uf hin ajjeesinaahi lubbuu teeysan if hin gaaga'inaahi. Sijaaraan nama jeefti. Faayidaa sijaaraa isin himu? Faayidaa sijaaraan qabdu isin himuu hin jedhe. Moo dhiifadhu? Faayidaan sijaaraan qabdu tokkoffaa namni sijaaraan dhugu hin dulloomu. Taakka ji. Lammeessaa nama sijaaraa dhugu sareen hin ciniin. Lama na jalaa ji. Sadeessaa nama sijaaraa dhugu shittoon barbaadu. Sadii ji. Afreessaa nama sijaaraa dhugu hattuun mana isaan seentu takka ooluu isaan seentu. Afuudha hin dulloomuu shariin godha gaammarra deebi'e. Hin dulloomu jechuun sana osoo bakka dulloomaan geenye somba jeeltee namni walakkuma tana du'aa jechuudha. Dulluman dhaqqabu jechuu inni amatuma 50 fi 40 gaa isa gootii jechuudha. Sii galtee? Faayidaan sijaaraa lammee isaa sijaaraa eenyu sareen hin ciniintu. Sareen hin ciniintu jechuun ka bordoo dhaabbachaa deemaa mitiire. Sombi turaaftee onneen turaaftaa ta'e kanatti ulee dhaabbachaa deemu mootummaan fadhiituun. Nama ulee harkaa qabu saree dheessee ciniintiree firraa dhawaan. Lama. Sadee isaa shittoon barbaada. Ni urgaawa haa. Keessattuu roobni itti tif jennaan magan keessattuu ha qurree kiisha kaayyatu faa haa. Ha qurree kiisha kaay qurree beeyte qurreellee qubumaan qabaanii kun. Dhiiroo isheetichi nu dhugeellee hin jiin kaaye. Ta gurrarra irraa dhuydee hambiftu san ka. Tokkoon tafsiiraan qara'a gaafa san. Tafsiiraan qara. Akka carraa ta'ee kalawaa tiyya takka bul. Bar mucaan dardara. Laan gaciise. Umaja boo maaliin jee yaa sheekha qurreen reefu hambifadhe tokko tokko narraa fuudhee silaa bara immoo yogguun ciiseen takka harkisee achumaan rafaa jee. Qurreen hambifadhe tokko tokko narraa fuudhe san dhaba akkana naa barsu jire. Yaa akii kan namte je'eeniitiin ka akkasif irraa dhiisi je'eeniin baa. Kanaaf faayidaan si yaadha dhalaan kun waa jirutti isin hin jaalatu. Takka ki goote jaarsa. Kana funyaan qabattee tuma of mee waan jettu maa funyaan qabattee jennaan ni ajooyita kaayee mee waan jettu jee. Haa jaba'u jiraa beek. Of yaa qabatte mee waan jettu jee. Fuudha kaarqa funyaanidha. Ajaa si dadhaa miti beeki jettee niin ba'a. Guyyaa san booda ittiin deebite. Waa jiruu jaalala jiruu teessan hin qaban ka ajaa tanaan wajjin. Rabbi haa gargaaruun ba'a. Hawwan kiyyalleen ka akkatti jaarsaa sijaaraa irraa hambisan beekuu qaban. Tibbuma inni halkan jechaa achi deemu tibbuma inni tuutuu jechaa achi deemu kana of reeji egaa waan jettu dafii dhuru. Haa jettuuni san booda ittiin deebi'uun baate. Akkas godhi haadha maamma ni jiranii isaan sila. Hawwan kiyya ni jirtanii? Ni jirtanii? Funyaan qabatteetuma aboo meeshamii waan jettu je'eetuma chinarraa ji. Halaas. Faayidaan sijaaraa shittoon barbaadu namni sijaaraa dhugu akka korbeessa firra fincaanuuti. Mana korbeessi fi qe'ee korbeeyyiin firra fincaantu qe'ee beekama. Anamma haqiiqatan yoo laal mukachi gamasii biraa namni xuuxe. Kaniin ijaan hin agarree asin na dhufe. Awwadaa amma soboo osoo hin ta'in halkan 29 nama tokko baarii jaaniin rabbi rahmata haa godhuufi ni du'e. Hogguun ol seenu bar cillimu mana goote du'aayii godheetiin kaniin daawaatti godhuu fedha. Yaa boo hangumaa wa xiqqasho maal juudhaam siin jee wanni kana naas yaad wallee na barbaaddi haruma kiyya yaa'u aarri. Akkasitti irraa gandaan itti dhaqeen boo sabri je'eeni an akkana waan danda'u haa ukkaamame je'eeni mee akkanuma jirraa birra ati ka'e kaa naan je'anii na kaasaniin ba. Dhuguma rabbiitii wanni san ni ajoofti. Kanaaf faayidaan isii taafree isaa hattuun mana isaan seentu jechuun, yoo ati mana kan kee kana dallee yaanshir gootee jiraat, takkaa ooyiruu keessa jimaan eege jettee jiraat, ni qufa'aa miiree sombii isa tuqame uma jaami hattichi ni dhagee jeetuma ooyiruma moggaa ta'a bulu. Yoo manarraan gad bu'uu deemees ka ni dhagee je'eetuma hanga qufaa kana dhaabuu je'eetuma ta'a. Sii qufaa dhaabu wayii jiraatti bariiteetuma kutu. Haadha min faayidati sijaaraa jedhanii. Yoo tun faayidaa sii taata. Kanaaf namoonni ilkeessaa sijaaraan irraa fixu. Taakka jii gandan. Namoonni sombasaa sijaaraan if tuqu. Namni onnee isaa sijaaraa itti aarsee akka isiin dadhabdu godhu. Namni qaama isaa ajeessee masjiida dhufee namni isarraa uf jedhe. Qabeenya isaa ka sijaaraan bite san. Rakkina nama biratti aarsee aarri nama biroo seenee irraa dararame. إن الذين فتنوا المؤمنين بغير ما اكتسبوا Kanam waan si godhe hin qabu, sijaaraatti aarsitee nama darate. Meeqa? Jaami. Kana hunda guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu ta'e. Maaliif ilkeen sii kanne sijaaraan akkana gootee? Maaliif somba baakeetuma san gubbaa ulaali waan jiru? Baakeetuma san gubbaa waan isiin jettu maal? Arabiiniin dubbisee jira. Ingiliishiinis laal. Hin qabdu? Warruma dalageetu somba ajjeeftii wanni tun. Achirra katabbiin jira. Tokko adaree dhiyoo tana haakima geessa. Nama amma jiru. Nama maqaa beeku. Hogguu haakima geessanii somba eessa gurgurattee jeen Doktor Hamdiin. Hogguu raajii kaasee somba eessa gurgurattee jeen. Sijaaraan dhuga jeen. Kanaaf nama duraa fixi sombai rabbiin ifin ajjeesinaa jaa, qabeenya israafan godhinaa jaati. Tana isini gabaa dhaamsiniin dhaamman. Taatee? Amma yoo laal jimaa yogguu afaan kaayyatan itti na qabsiisi jettan, naamusa godhi jettanii niituma dhiiftan. Naamusa godhi jettanii niituma dhiiftan. Du'aayin isinii godhame warri waan sanii jiru na jalaa amminni jettani. Warri siyaaraa dhugu waan as keessa hin jirreef way jiranii. Rabbi isin irraa hambisu. Rabbi isin irraa hambisu. Rabbi isin irraa hambisu. Dhaamsi kiyyaa ka itti aanu, guyyaanis muwaadaraa miti, guyyaanis juma'aadha. Khutbaatiitu natti as deema, akki taatan barnoota baradha. Garaagarummaan nuu fi beeyladaa fi waraabeessa jidduu jirtu, alfarqu beynanaa wa beyna albahaa'imi kitaabullaahi azza wa jalla. Garaagarummaan nuu fi bineensa yoowaahoo beeyladaa jidduu jiru kitaaba Rabbii beekuu qofa. Namni kitaaba Rabbii yoon beekin inninii fi loowwan tokkuma gartee tahaa gartee jechu. Isinii gala? Wanni inni jiru isinii galtee? Namni kitaaba hin beeyne, Quraana hin beeyne, amma re'een ganda kana hin jirtu. Qoonqoon nyaattu. Fedhii hin qabdu. Quraana ni qaraati. Hin qaraatu ka. Isinoo qoonqoon nyaattani. Fedhii yoo hin qabdani. Quraana hoo. Ammoo wanni nuu fi reeyitti adda godhe maali meedha? Qara'uma bicha. Re'eenis jaarsa dhaltuu jira, hormaa jira, loon akkas, waraabeessi akkas, walii haajaman akkuma ati dhalaa haajamtu sun, akkuma dhalaan dhiiraa haajamtu sun, dantaan gama lamaanii jettan moo maali jettan? Intal siin jaalladhee kamii jennaan dantaateetii jettee hin jaal. Duwwa naa bultaayii jennaan dantaatiyyaa jettee hin jaal. Kanaafi sheekha imaamarraa eegaltanii bira dhuftanii waa barachuun isinii dhaama. Namni sheekha ganda keessaa qabu, nama gaanii ganda keessaa qabu, namni aalima ganda keessaa qabu, nama boombaa bishaanii hulaa duraa qabu, namni aalima ganda keessaa qabu, nama aduun isa gubbaa ifteef. Namni aalima gartee qabu nama fayyaa qaamarraa qabu. Namni aalima qabu nama mataan isarra jiru jedhan. Kaana Imaamu Shaafii bimanzilati ra'si min aljasad oo bimanzilati shamsi lidduniyaa oo bimanzilati siyaa liljasad. Imaamu Shaafi'iin sadarkaa fayyaan qaamaa jirtu biyyaa jiraachuu ture. Sadarkaa aduun biyyaa jirtu biyyaa jiraachuu ture. Sadarkaa fayyaan qaamaa jirtu. Sadarkaa mataan qaamaa jiru biyyaa jiraachuu ture jedhan. Nama aalimaallee haa. Laal imaamootiis imaamootii warra imaamootii jala deemu Rabbi isin haa godhu. Imaamootiillee ta'e isiniin deemtu Rabbi isin haa godhu. Ta sheekha isinii qubsiisuu haa yoo sheekhan qabnuu ja'anii biitti sheekha sheekha nu qubsiisuullee ni barbaannaa ja'an. San imaamootii fi hawaasaan wal dubbifnee qaanimaallee isinii ni barbaannaan ba'a. Yoo sheeyni jiraate kanuma jiru sanii imaamaatti maree isa kanarra qaraa'a je'ee deema. Kana Shee Ibraahimii fi kunoo Shee Yaasiin dhimma Islaamaatiis ni jiranii. Sheekottiin birootiis ni jiranii. Anilleen ilma keessanii. Ana ni beeytanii dura? Akkaan majuululaa yoo majuululaa inni hin taane haa Usmaan naan jaa. Shee Usmaan isanumaan jaani dirree xayyaaraa irraa inni. Aanaa Kombolchaati dhaloonni. Araddaa Simirgee. Ganda Usmaan. Akkana walii gallaami? Bakki inni itti qaraa'isu jiru dirree xayyaaraa. Isinii galtee? Muhaadaraa gaafattee taas gubbaa dhuftanii? Dhuftan? Guyyaa san wayiin agartanii? Dhufeesaan? Gandallee tooyida walii Rabbi nu haa galchu. Yaa Rabbi ganda tooyida walii nuu galchu. Beeytanii? Ganda hunda tooyida Rabbi haa godhu. Tooyida Rabbi haa godhu. Waan dibbee cafaqaallee dibbee dhumaa namaan gootu Rabbi haa beeksisu. Yaa dibbee maaltu kana si iyyisiise jennaan anilleen duwwaadha duwwaa akka kiyyaatiin na iyyisiisaa jettee jaa. Anis duwwaadha hii duwwaa akka kiyyaan na iyyisiisaa. Kabiirtichaa osoo jaazim dha'u Hawwan hamashaa armarra kakkaan duratti hamashaa jiraa beek. Laan naazii tanaan akkana godhani naaziin tun dhiiftii beek. Naazii tanaan akka hidhanii hamashaa armarra ka'anii laa. Bar yogguu isaan harka kanatti haw haw godhan laan hamashaan tunis wajjiin akkana dhawattii hin baane.